Namni tokko waan fi mirga fi falmachuun mirga isaati. An akka kiyyatti. An fedhiiti gaafa obbidiyootu na dadhaban. Maaliif na dadhaban seete? Maaliif na dadhaban seete? Sammuu xiyyaan hin deeman. Awwaan sammuun xiyyaan amante qofa. Amantii sammuu xiyyaa san ana biyyi osoo jibbuun ta'in osoo Jawaar jaalachuun ta'in namichuma akkanumatti karaa kana goraan maallaqaan nama soobu jiru hin barbaadu. Maallaqni nama bilisoomsu. Namni gochi sammuu si bilisoomsu. Gochuuteetiin bilisoomtaa. Sammuun ta'e na baafti dhiira oggaa heerumtu kana laaltee heerumta argaa xiqqoo. Nan baasuu wanni kun jettee. Nan baasu jettee firaa laalta. Huccuu bitattuu tagaraan daasi jettu bitatta. Ana ammoo dubbii tana keessatti araddaa eegaa zabana kana seeneen beeku. Ana akka ilaalcha gocha namaatti yaadu. Maallaqaan biyya bitu jiran. Maallaqni immoo nama maratu. Namni adeemsaan nama marata. Antanaan irraa qaba jaala yaada. Adeemsaan nama marata. Adeemsa namni kun dhiiroo ajjannoon tun akkamii? Namni kun dhiiroo jara miseen jarri kun jara maadhee hojii dur ture jettee biraa laaluu qabda. Uummata Oromoo bal'aa fi sabaaf sablammoota biyya kanaa hundi nageenya isaa waliin ta'ee eeggatee, maaliif yeroo ammaa warreen nageenya kana booreessuudhaaf fiigaa jiran mootummaa dabalatee nageenya uummata kanaa booreessuu barbaadu. Nageenya uummata kanaa sabaaf saba waliin buusee amantiidhaan jee mootummaan umrii isaa dheereffatu barbaadu. Uummanni Oromoo bal'aa fi sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jiru hunda akkuma boruu caalaa wal jaalalaan wal hammatee jaala wal danda'ee waliin jiraatee nageenya isaa haa hin jedha. Uummanni Oromoo tokkummaa isaa jabeeffatee akkuma boruu qabsoo uummataa finiinsaatuma haga qabsoo isaa galmaan gaasutti uummanni Oromoo qabsoo isaa itti cimuu qaba, itti fufuu qaba jechuu barbaadaati. Yeroo kanatti uummanni Oromoo amantaadhaan, gandaan, lagaan osoo wal qooduun ta'in tokkichummaa tokkummaa keenyani wayyaanee hanga funyaanitti hidhatte san biyyatti galchine jechuudha. Tokkummaa keenyan qeeroon gandaan lagaan osoo hin ta'in tokkummaa Oromoodhaa akka sibiilaa taanee cimnee, uummanni hawaasa keenya kan dammaqin dammaqsinee, jaarma keenya cimsinee, jaaramni keenya akka duraa daran dura maaliiftu gatantara nuuf fidee seeti ilma abbaa gadaatitu aangoo harkaa qabaa maqaa isaa eeyna jenneeti haa roorrifamaa jiru, haa dhiibban adda addaa, haa ijoolleen teenya dirree dhumaa jirtu, bakka meeqa namni keenya dhumaa jiru, Gujii fi Wallaggaa dhumaa jiru. Boruma nu godha, mootummaan kun keenya, ilma keenya, boru jijjiirama jennee osoo eeguu jirru inni immoo waa'ee Oromoodha irraanfattee taate ni tuffate taate wanni takka wanni nu galifu hin jiru. Kanaafuu uummanni Oromoo irraa wanni eeggamu tokkummaa isaa cimsatee yaada fi ilaalchan osoo wal qooduun ta'in, gandaan osoo wal hin qoonnetti tokkochummaa cimsatee diina dura dhaabbannee qormaanni amma adabarreerra itti deemnutu irra guddaadha jechuudha qormaanni nu eeggatu. Uummata Oromootiif wanni hin dhaamu tokkochummaa isaa akka sibiila cimsatee gandaan gandi kun hogga akkana ta'e jaan gandi suniif kun tokko jedhee, Wallaggaa maaliif dhuma, Gujiin maaliif namni keenya dhumaa jira jennee jaarmaa tokkummaa akka duraanis sibiilaa cimsachuu qaban jedha uummanni Oromoo. Filannoo kanarratti tokko taanee qoodumaan osoo hin jenne abbaa fedhe san, abbaa barbaade, abbaa haqaa san, waan inni gurguratu gabaa gabbaafate san laallee nama san kanaan nu baasa, kanaatu Oromoo tana ceesisuu danda'a, kanaatu dhiiga ilmaan Oromoo kan dhangala'u jiru kana dhaabuu danda'a jennee akka gartee filannu tokkummaa qeerroon teenya akka jabeessinuun anaa fi qeerroo tiyyaaf dhaama. Akka sabaa sablammiinis nu wajjin tahee nagaya magaalattii eegee, nagaya Oromiyaa eegee, nagaya Itoophiyaa eegee, akka sabni cunqurfamaan kuni cunqursaa tana jalaa hagayya boodatti gartee filannoo tanaan boodatti fuulbana booda akka bilisummaan namu hojii isaa hojjetee jiraatu akka taanu wal jabeessuu, tokko tahuu, shirri adda addaa, maqa balleessii, jibbaan adda addaa, gandummaan wal qooduun akka adda nun qoonne, akka isin hin qoonne, hadaraa hadaraa akka hin qoodamne. Gujii fi Wallagga dhumaa jirtu kana yoo nuti tokko taane filannoo tana kaceenu taane jarri sun bilisoomuu dandahaa kaja'uu yaada, tokko akka ta'uu yaada. Galatoomaaf galan.